Nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u akkam jirtu fayyaa keessanii inni nagaan nuu kenne Waaqayyoo eebbifamu. Biyyoota adda addaa jiraatanii yuutuubii keenya daawwachaa kan jirtan yuutuubii kanaan Waaqa hojii gurguddaa hojii ajaa'ibsiisaa hojjetaa jira. Waa'ee Waaqayyoo yeroo akkasii nuu kenneefis galanni isaaf haa ta'u. Warra hiikamaa jiraniifis ulfinni isaa Waaqayyoof haa ta'u. Kan hojjetu kan hiiku kan fayyisu Waaqayyo. Dhalli namaa waan tokko hojjetu galanni isaa Waaqaaf haa ta'u. Karaa kottu Waaqayyoon galateeffadhaa isinis Waaqa galateeffattan abdiin qaba. Kanaaf yuutuubii keenya kana irratti Waaqayyoo hidhaa gurguddaa hiikaa jira. Ilaalanii namoonni fayyaa jiru. yuutuubii ilaalanii kadhata amantiin asii aan kadhadhu namoonni ilaalanii fayyaa jiru waan ta'eef yuutuubii kana sabaskaaib gochuudhaan akkuma kana immoo daddabarsaatii namootaaf sheer gochuun dagatina. Naa jiraadhaa naa eebbifama. Egaan namoonni karaa adda addaa sappoortii nu gochaa nu gargaaraa jirtan galma waldaa ijaaraa jirra siniin jedheera galma kana nu bira dhaabachaa kan jirtan Waaqa biraaf jireenya keessan eebbisu namoonni dagattan waan jirtaniif namooti dagattan jirtu waan ta'eef isin yaadachiisa namoonni qarshii galchitan maqaa kootiinis ta'ee akkasuma akaawuntii waldaa irratti namoonni galchitan namoonni dagattan rasiitii keessan koppii isaa nu ergaa yookaas footoo kaasaa nu ergaa silkii isinii qaawun silkii gara gadii kanatti argattu asitti immoo akaawuntiin jira kunoota akaawuntiin isa kanaadha silkiin immoo isa kanaadha waan ta'eef karaa kanaan nu argachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf iyyuu yeroo galchitan kana keessatti yeroo akaawuntii kana irratti galchitan yeroo nuuf seef gootan yeroo galchitan asirratti akaawuntii argitan kana irratti galchitu asitti immoo silkii kanaan na argattu waan ta'eef rasiitii isaa nu ergaa ofiis qabadha. Footoo keessaniif mata duree irratti isinii kadhatamu immoo nu ergaa anammoo isiniin kadhadhaa Waaqayyo waan taaraaf waan ajaa'ibsiisaa hojjechuu nama lasaati galanni isaaf haa ta'u anammoo isiniin kadhadhaa Waaqayyo dinqiidha. Amma yeroo sappoortii nu gootan kana Waaqayyoon sappoortii gootan nu qofa miti. Waaqayyo baraaf jireenya keessan eebbisu. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin jireenyi tokko tokkoon keessanii haa eegamu. Harki Waaqayyoo isin irratti haa jiru. Sagalee Waaqayyoo maal jedhaa? Yohaannis 14:6 irratti maal jedhaa? Yesuus deebisee karichi dhugaan jireenyis ana jedheedha. Karichi dhugaan jireenyis ana. Anaan malee eenyullee gara abbaan na qo'e jireenyi isa. Erga isa qabattee jireenyi kee kan Yesuus. Karaan isa. Erga isa qabattee karaan kee si jalaan badu. Dhugaan isa. Erga isa qabattee dhugaan kee badee si jalaan hafu. Kanaaf yeroo ammaa kana Gooftaa Yesuus Kiristoos ati musliiman jedhee fayyisuun dhiisu Gooftaa Yesuus Kiristoos gooftaa kan hin qaba akka afaan keenya gooftaan qaban jennee kan inni haasofnu baay'een hiikamaa jiru. Ortodoksiin fayyaa jira, musliimni fayyaa jira, namoota adda addaati hiikamaa jiru. Waa'ee isaaniitiif Waaqayyoon nan galateeffadha. Galanni bara baraan isaaf haa ta'u. Kanaaf Waaqayyoof galanni haa ta'u jecha ammas dhuga ba'umsa ajaa'ibsiisaa jira. Warri waldaa keessa gaafa warra mana Waaqayyoo keessa turan gaafa qoosaa baay'isan Waaqayyo immoo warra isa hin beekne jedhame fayyisaa jira. Galanni isaaf haa ta'u. Kanaaf dhuga ba'umsa isa kana isin dhaggeeffachiiseen isarra dhaabadheen immoo Waaqayyoon isiniif kadhadhaa. Maqaan Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos bara baraan eebbifamu. Isinis Waaqayyoon galateeffadhaa. Lafa jiraattan jiraadhaatii Waaqayyoon galateeffadhaa. Waaqayyoon eebbisaa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabbiif galanna ta'uun jedha. Ani dhuga baatii guddaa tokkoon qaba. Dhuga baatii ajaa'ibsiisaa. Ani maqaan koo Rahamadaanan Kadir Alkadir kan jedhamu. Jireenyi koo Suudi Arabiyaan jiraadha. Amma immoo Rabbiif galanna ta'u obboleettii tokkoon qabana bukkeetii kan dhukkubsatte waggaa 3 guutuu baajata 100,000 ol ta'u mana qorichaatti irratti baasii maal jedhee baay'ee nu rakkisaa kan ture Waaqayyoof galanna ta'u. Musliima mucayyoon kun anis musliima gooftaa malee nama jechuu hin dandeenye kun karaa sagantaa FLIV kanaan Facebook waan tajaajiltan kana hordofuudhaan yeroo sanaa kaasee Waaqayyo akka nama gargaaru amanee ani Waaqayyo jechuu hin dandeenye ani hin beeku. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Isaan booddee mucayyoo kanan gala gaggashaa achiin qaba siin qaba bishaan irratti kadhatanii yeroo sanaa kaasee bishaan sana nanne mucaa kanaatti gaafa coccobsu yeroo sanaa kaatee daqiiqaa tokko kan hin turre fayyinni guddaan mucaa kanaaf ta'e illee guddaa ta'e alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabbiif galanna ta'u jecha ani kan hin jechuun barbaade namoonni baay'een maatiin keenya hundillee Yesuus Kiristoos gooftaadha gaafa jedhan ergamaadha jedhanii nurkatti falmu. Nu kanas hin beeknu Waaqayyo garuu ajaa'ibsiisaa godha hojjete. Ammas nan amana dinqii guddaa hojjeta nan amanaa
rabbiif galanna ta'u jecha wanti jechuu barbaadu tokko jira. Amma sittaansii namoonni dhibee adda addaa qabdanii dhukkuba adda addaatiin jireenya adda addaatiin kan lolamtan hundi karaan keessan karaa gooftaa Yesuus Kiristoos malee hin jiru kan ta'uuf kan akka amantanitti duukaa nama gooftaa kanaa bu'uudhaan namoota kallattiidhaan kadhatan kana hordoftanii sa'atiin akka hirmaatan ergaa gosa dabarsuu barbaada. Ittaansuudhaan ani maatiin kan koo godina Jimmaati. Godina Jimmaa Saqqa Coqorsaarraati. Gandi keenya Saqqa Coqorsaadha. Kanaafan jedha har'a jeertii kana dhufeen hirmaadha yoo rabbiin jedhe inshaallah bi'iznillaahi taalaa dhufeen jeertii kana hirmaadha jedheen sagantaa guddaa sammuu keessatti yaadee jira. Ijoollee haalli tokko isin danqatee adaraa sagantaan kun akka inni itti nufuutti isin bira dhaabannaa namoonni akka kootii jijjiiranii sababa an mana isa keessa hojjennu sana kaafnee hojjetaa mana sana keessa hundi maatiin sun hundi gooftaa Yesuus Kiristoos namoonni duraan hin balaaleffatu amma garuu dinqii gurguddaan manuma sana keessatti ta'e isaan booddee namni mana sana keessa hojjetullee dinqii addaatiin duraanii amala adda addaa baasaa amma guyyaa gaafa kadhatame sanaa kaasee Yesuus Kiristoos gooftaadha maleessaa kan jedhamu lafuma ka'e Yesuusitti amana jedhee namni sun illee ofii kootii birrii kaffaladheen gara Itoophiyaa deemee cheerchii kana dhaqee hirmaadha kan jedhu ofii isaatiif murteesse. Amma yoo rabbiin nu gargaaree bi'iznillaahi taalaa ji'a tokko kana keessatti dhufnee cheerchii kana irratti dhuga ba'iinsa ajaa'ibsiisaa qopheeffannee jirra. Akka rabbiin nu gargaaru isinis nuuf kadhadhaa. Alhamdulillahi rabbil aalamiin rabbiin immoo nu gargaaraa lafa sin lama sadii ta'etti maqaa koo dubbatanii qalbiin gidduutti argama jedhee kanaaf obboloowwan kiyya obboloonni dhukkuba adda addaatiin miidhamtanii danqamtanii wanti tokko bitaa isinitti galee jirullee adara duukaa gooftaa kana bu'aa of kennaa birrii miliyoona meeqan kan hin argamne isee tokkitti bishaan dhugamu bishaan aayilaandii irratti nuu kadhatame bishaan sanatti coccobsine wanti birrii 100 meeqan gara gaggashuu hin dandeenye yeroo sana akka ifeetina guddaa waan ta'eef adaraa dhaamsan isinii dabarsuu barbaada. Amanaa dhibee adda addaa sammuu waan hundatti kan danqamtan hundi amanaa baajata tokko isin hin gaafatu amanaati ameen jedhaa fudhaa yoo waaqayyo gargaarsan isinii godhimmoo nama waaqayyo bukkee dhaabachuudhaan jajjabaadhaan isiniin jedha. Andur waaqayyo jedhii namni maqaa waaqayyo jechuun hin beeknu rabbiidhaan kan hin beeku rabbiin waaqayyoof rabbi tokko haa ta'uyyuu malee musliimoonni rabbiin jenna malee waaqayyo warroota kiristaanaa jedhan. Har'a garuu mul'ata inni ittiin nutti mul'ate mul'ata dinqiidha mul'ata ajaa'ibsiisaadha. Adaraa hordofaa isiniin jedha. Jabaadhaa immoo rabbiin isinii wajjin haa ta'u. Alhamdulillahi rabbil aalamiin keeran jedhe warri arabaan isiniin jedha. Kanaaf immoo irratti baanee kallattiidhaan sagalee jiru hundaan hin kadhanna. Yeroo sana immoo viidiyoo keenya ilaaluu dandeessu. Waan tokko rakkoon tokko hin jiru. Jajjabaadhaa nama waaqayyo jabeessa. Sagantaan kun irra akka nu jalaa dadhabbiin tokko hin arganne illee namni wanta fedha isaatiitiin waan keessa isaa jiruun utuu bukkee dhaabatee isiniin jedha. Kanaaf adaraa jabaadhaa nama waaqayyo isin haa eebbisu. Amma ammaatti jabaadhaa nu kadhachuun isinaa nummoo waan isin danqillee isin bukkee dhaabannaa. Sagantaan kun tooruma eeggatee akka inni ittiin fufuu saayitiidhaan waan barbaachisellee mana qorichaa hospitaala gurguddaatti baajata birrii meeqarannee fixaa jirran fayyina garuu hin argannu. Kanammoo birriituun kaffaliin fayyina argannu humna keenyaan waan barbaannu yoo isin bukkee dhaabanne mormii guddaa hin qabu kun ana akka keessoo kootiittan jedha. Boleettiin koos akka jetti boleettiin koo sagalee kaa'uuf turte sagalee amma hin jirtu hojii qabattee jirti. Sagalee ishee immoo yoo rabbiin jedhe isin dhageessisaan isiniin jedha. Jajjabaadha adaraa rabbiin isinii wajjin haa ta'u. Alhamdulillahi rabbil aalamiin keerin isiniin jedha. Isin haa eebbisummoo jedha. Gooftaan Yesuus Kiristoos haa eebbifamu. Egaan obboleessi kun akkuma isin amma argitan akkuma isin amma dhageessan musliima obboleettii isaatu utuma katteetaa feesbuukiin tajaajilu feesbuukii irratti argee namni rakkate wanti hin godhin jiru wanta ta'eef waan isaan jedhan kanaan godhadhee gaafan bishaan irratti hin kadhanna jedhu bishaan fuudhee lafaa fuudhee yeroon kadhadhu bishaanuma yeroo sana obboleettii isaatti naqee waggaa 3 guutuu kan ciifte deeqaa tokko tun guutiin kaatee fiiddee hin deemtee amma hojiisee akka gaariitti hojjetti. Inni immoo erga gaafa sanaati manuma araba keessa hojjetan sanatti illee lafa dhaqanii hojjetan sanatti illee dinqiittee warri arabaa hundi isaanii morman waa'ee kiristaanaa morman hundi isaanii waaqoo jijjiirama guddaa kan nukkufatuun fayyee jijjiirama guddaatu hojjetee gara Itoophiyaa dhannee wallicha keessatti dhugaa baanadhanii isaanis hin dhufuu isaanis viidiyoodhaan isin argisiifna waaqayyoof galanna ta'u kan hojjetu waaqa namiti ulfinni isaa haa ta'u.
Kanaaf Waaqayyo inni obboleessa kanaaf dinqii godhe obboleessi kun yeroo naa bilbiletti baay'ee na ajaa'ibsiifadhee dhugaa Waaqayyoon itti himee dhugaan baasisee dhugaa bahiranni yookaas waadaa galeera fuula Waaqayyo duratti obboleettiin ishee innis waadaa galaniiru fuula Waaqayyo duratti Gooftaa Yesuus Kiristoos amananiiru. Wangeelli Waaqayyo karaa kanaan hojjetamaa jira. Wangeelli Waaqayyo karaa kanaan hojjetamaa jira. Namni wangeela Waaqayyo deeggaruu barbaadu YouTube kana subscribe gochuudhaan share godhu. Akkuma kana ministirii keenya bira dhaabadhaa harka nu qabaa nu bira dhaabadhaa. Warri nu bira dhaabatan Waaqa biraaf jireenya keessan eebbisu amma isiniin kadhadha. Maqaa Kiristoos Iyesuus nama Naazreetii waggaa 3 waggaa 4 waggaa 5 ta'u waggaa meeqa ta'u kan hidhamee jiru dhukkuba qofa miti biizinesiin hidhamanii kan jiran gaa'illi isaanii hidhamee kan jiru obboleettii kana obboleessa kana dinqiin ta'e mana tokkoon keessatti guyyaa irraatii jalqabee haa ta'u humna dhiiga Yesuusiin ajajeera humna dhiiga Yesuusiin ajajeera dinqiin obboleessaa kanaaf obboleettii kanaaf ta'e mana tokkoon keessanii keessatti ta'u amanaa fudhadhaa humna dhiiga Yesuus Kiristoosiin arraa jalqabee mana keessan keessatti waan haaraan ta'eera arraa jalqabee biizinesii keessa irratti waan haaraan ta'eera arraa kaasee gaa'ila keessa irratti waan haaraan ta'eera dhukkubi isin keessa jiru isin keessa badeera warri teessan lafaa kaa deema dhukkuba dhanna keessa jiru lafeerra kan jiru coggaarrarra kan jiru dhiigarra kan jiru humna dhiiga Yesuusiin cabseera humna dhiiga Yesuusiin cabseera nagaa Waaqayyoo fudhadhaa arraa kaasee nagaa Waaqayyoo mana tokkoon keessanii keessatti ta'e